ما ماس خلينا نتلا لما exam الآن والقوتين يعني there are the objectives of auditing may be broadly categorized into three. Bakka gurguddoo sadiitti qoonnee ilaallaa jechuudha. Kaayyoolee isaa jechuudha. Auditing kun kaayyoon isaa maali? Kan jennee ilaallu jechuudha. Primary object and secondary object and specific object jennee bakka sadiitti ilaallaa jechuudha. Isaan waan of keessaa qaban jira jechuudha. And the first objective the primary objective. The prime objective of audit is an examination of account to express independent opinion on record and account of the entities. Auditing kaayyoon isaa kan jalqabaa jechuudha. Inni guddaan jechuudha galmee fi accounting dhaabbata tokko irratti yaada independentii ta'e ibsuuf accounting qoratudha jechuudha. Yaada maal ta'e jechuudha independent opinions ta'e jechuudha. Akka qoratuuf kan hojjetudha jechuudha. Kaayyoon isaa tokkoffaan auditiin maaliif yoo kan laaltan ta'e auditoroonni hedduun isaanii namoonni isaanii yoo kan dhufan ta'e rakkoo tokko akka isaan furaniif badii balleessan irraa isaan ta'u haa ta'u isaaniif irraa cufuudhaaf kan hojjetan ta'a jechuudha. Garuu kaayyoon auditii inni tokkoffaan maal balleessuudha jechuudha. Wantoota akkanaa kana balleessuudha jechuudha. Hirkachuu of danda'ee ofiisaatti reliabilityidhaan hojjechuu amanamummaadhaan amantummaarra dhaabbatee express godhee kan examine godhuu danda'u ta'uu qaba jechuudha. Jalqaba irratti kaayyoon isaa kan jalqabaa jechuudha. And the second object there are three objectives categorized. Sadiitti qoodame jechuudha. Second objective kun jechuudha. The first ascertain and exact financial positions of the organizations. Inni tokkoffaan inni jalqabaa jechuudha. Haala maallaqaa dhaabbatichaa sirrii ta'e mirkaneessu. Ascertain kan ta'e jechuudha. Maal sirreessuudha jechuudha. Financial position isaa exact kan ta'e. Financial position yeroo nu asset isaa, liability isaa, equity isaa kamaali kan kaampaanii tokko yookaan kan organization tokko ascertain ta'uu qabaa jechuudha. Exact sirreeffama kan sirrii ta'uu qabaa jechuudha. Maaliif osoo qabu kan hin qabnes argisiisuu hin qabu. Osoo hin qabaatinis kan qabus argisiisuu hin danda'amu jechuudha. Maaliif kaayyoo yookaan steppiin deemaa jiru fraudii qaba jechuudha. Soba yookaan fara hannallee ta'uu danda'a jechuudha. Bifa kanaan fraudiin keessa heddummachuun hin barbaachisudha. Maaliif the second objective irra jira jechuudha. Sababni isaa prevention of error and mistakes because people become aware that their work should be subject to audits. Akkuma jenne dogongoraa fi mistake yookaan error and mistake jechuudha. Isaan kana maguudha ittisuu qabna jechuudha. Sababni isaa uummanni hojiin isaa auditiin taasifamu akka qabu ni hubata jechuudha. Yoo kanan taane ta'e jechuudha. Namoonni akkuma fedhii isaaniitti hojii guddina hin qabne akkasuma hojii step by step dhaan hin hojjetamne hojjechuun danda'ama jechuudha. Kanaaf auditiin akka barbaachisu kaayyoon isaa tokko kana jechuudha. Akka errorii akkasuma mistake dogongoraa fi akkasuma mistakeelee hojjetamtu. Akka awareness godha ilmi namaaf aware akka ta'u kan taasisu ta'a jechuudha. Kaayyoon isaa tokkoffaan. Kaayyoon isaa inni itti aanu jechuudha. Kaayyoon isaa inni sadaffaan detections of error and fraud. Errors can be divided into three. Errorii fi fraudii yookaan hannaa fi dogongora maal godhudha jechuudha. Detection godhudha jechuudha. Inni dhumaa yookaan inni sadaffaa kan auditii jalatti argamu jechuudha. Maal jechuudha? Inni kun maal godhudha? Addaan baasudha detection jechuudha. Wanti kun after occurrence jechuudha. Detection preventing garuu before occurrence. Taateen sun osoo hin taane prevent ittisuu. Kun immoo addaan baasuu detection jechuudha. Kanaaf isaan kana akkamitti akka error and fraud kana detect goonu
isaanwwan armaan gadiitti jiru jechuudha. The first clerical error jennaan jechuudha. Clerical error jennu dogongora barreessaatirraa kan ka'e. Barreessaa bifa kamtu jira fakkeenyaaf the errors of omissions. Errors of omission jira. Errors of omission jennu it's verified by cross check the various of invoice. Inni kun barreeffama inni barreesse jechuudha. Guutumaan guututti kan hin barreessine yoo ta'e. Errors of omissions it is a record a transaction fully or partial in the book of accounts. Accounti irratti yookaan transactions irratti guutumaan guututti yookaan hin barreeffamne ta'e maal jennaan jechuudha. There are errors of commissions. Maal irraa kan ka'e clerical error. Barreessaarraa rakkoo barreessaati jechuudha. Inni itti aanu errors of commission jennaan jechuudha. Errors of commission is a record amount erroneously. Akkuma jenne jechuudha. Erroneously jechuun galmeerraa hanga dogongora galmeessaati irratti. Fakkeenyaaf 469 osoo hin taane 496 barreessa. Wal jijjiiruudhaan jechuudha. Dogongora maxxansuutirraa kan ka'e jechuudha. Maxxansuu fi kan kana fakkaatan irratti kan argamudha jechuudha. Dogongorri kun jechuudha kan errors of commissioniiti jechuudha. Errors of commissioniin bifa akkamiin akka dogongoru bifa kanaan dogongora jechuudha. It is recording a transaction incorrectly, either partially or wholly. Sirriitti barreeffamuu dhabuurraa kan ka'e yookaan record ta'uu dhabuurraa kan ka'e. Fakkeenyaaf akkuma jenne 469 osoo hin taane 496 barreessu. Osoo 469 barreessu qabdu 496 barreessu. Overstate fi understate godhuu jechuudha. Bifa kanaanis erroriin dhufuu danda'a jechuudha. Okay, inni biraammoo there are the compensatory and secondary errors. These errors to compensatory errors he or she made early through careful verifications of the accounts. Inni kun dogongora yookaan yeroo hojii kanarratti hojjetu jechuudha. Accountii fi of eeggannoodhaan mirkaneessuu dhabuudha jechuudha. Fakkeenyaaf duplications yeroo al lama barreeffamu jechuudha. Yeroo al lama faa barreeffamu irratti rakkoo uumamu jechuudha. Inni kun maal jedhama compensatory jennee ilaaluu dandeenya jechuudha. The others are the errors of principal. The errors of principal is record out of the principal like depreciations, inventory valuations. It is through intelligent inquiry researches. The errors of principal kan jennu galmee qajeelfama yookaan akkaataa itti IFRS yookaan gaappiin ittiin galmeessuun alatti galmeessitu. Fakkeenyaaf wantoota revenue irratti galmaa'uu qaban fuutee expense keessatti yookaan barreeffamuti. Wantoonni kun galmeedha. Wantoota galii ta'e baasii keessatti yeroo galmeessu. Like depreciation ifaa jechuudha. Inventory valuation ifaa. Wantoonni kun yeroo wal jijjiiraman rakkoo guddaa kan fidu ta'a jechuudha. The others are the errors or locations. The errors of locationing bakka lamatti qoodama misappropriation and misrepresentation of accounts. Misappropriations yeroo jennu embezzlement of cash hanna yookaan kaashii haturratti. Fakkeenyaaf risiitii muruu dhabuudhaan risiitii dhabatti namaaf kennu. Risiitiin kun hin muramne ta'ee maallaqa san kaawwachuu. Yeroo kana embezzlement of cashin hojjetamu jira. It is a fraud jennaan jechuudha isa kana. Detections of the frauds. Isa kana ittisuun akka qabnu hayyoon isaanii kana jechuudha tokko. Hayyoowwan isaan armaan olii kana hunda maal godhuu danda'a jechuudha inni dhaabsisuudha jechuudha. Hayyoon auditing jechuudha. Erroroota armaan olii ilaalle kana hundaan jechuudha. Okay, inni sadaffaan specific objectives kan jennu jechuudha. Specific objective kan jennuun cost audit and management audit qaba jechuudha. It is cost audit is the verifications of cost record and examinations of cost accounting procedures. Inni kun jechuudha maal kan jedhu jechuudha. Auditiin galmee
baasii mirkaneessuu fi hojimaata herreegaa keessatti maal qorata jechuudha. It is a cost irratti kan qoratu kaayyoon isaa jechuudha. Baasiin kun akkamitti akka ba'u qabu without extravagance examine godhuu qaba jechuudha. Akka qoratu adeemsa taasisamudha jechuudha. It is cost accounting or cost audit jennaan jechuudha. It is as management audit godhuudhaaf jechuudha kaayyoon isaa inni biraa. It is checking managerial function and the verification of operational efficiency. Inni biraa hojii hooggansaa sakatta'uu fi gahumsa hojii mirkaneessuu irratti. Hojiin kun hagam takka gaheera jennee ilaalu akkasuma hojii kana sakatta'uudha. Day to day life maalirra akka jiru kaayyoon auditii kana jechuudha. Kaayyoowwan gurguddoo sadeen kana qabaa jechuudha. Okay, mee kaayyoolee biraa kan referensiiwwan garaagaraa keessaa argannis isiniif qoonnaa jechuudha. Kaayyoowwan gurguddoon itti ilaallee sadeen gurguddoo kana malees general knowledge of auditing akkasiniif ta'uuf jechuudha. The first are expression kaayyoon isaa inni jalqabaa kabiraa expressions as opinion on financial statements. Auditor aim to provide the opinion on whether the financial statement present and true or fair views of organizing financial positions of the performances. Auditing jechuudhaan kaayyoon isaa inni biraan financial statement irratti yaada ibsuudha jechuudha. Auditoroonni financial statement haala faayinaansii fi raawwii hojii dhaabbatichaa ilaalcha dhugaa fi haqa qabeessa ta'e dhiyeessuu fi dhiisuu isaa irratti yaada kan kennudha yookaan kan irratti kaayyeeffatanidha jechuudha. Kaayyoon isaa kan biraa jechuudha. Maali? Ilaalcha dhugaa yookaan haqa qabeessa ta'e ni dhiyeessan moo hin dhiyeessan kan jedhu irrattis kan ilaallatu kaayyoon isaa kan biraa kanaa jechuudha. And the other objects of auditing is detection error and frauds. Audit seeks to identify any material misstatement in the financial statement, whether due to errors or fraud, in order to provide assurance on the accuracy of the financial informations. Akkuma kan keessatti inni detection dha jechuudha. Dogongoraa fi hanna adda baasuudhaaf kaayyoon isaa inni lammaffaa jechuudha. Auditoroonni odeeffannoo faayinaansii sirrii ta'uu isaa mirkaneessuuf jecha dogongora yookiin error or fraud irraa kan ta'e financial statement keessatti dogongora barbaachisaa ta'e adda baasuu barbaadu jechuudha. Dogongoroota asii olitti ibsine hunda isaa jechuudha. Oomishiin ta'uu danda'a, oomishiin ta'uu danda'a. Isaanowwan kana maal godhuudhaaf jechuudha adda baasuu barbaadu jechuudha. It is a detection of fraud and errors. Isaanowwan kanas ofirraa qabuudhaaf kan barbaachisudha jechuudha. And the other evaluation internal control. Auditor assess the effectiveness of the organization internal control to ensure the assets are safeguarded, transactions are properly authorized, and financial reporting is reliable. Inni biraan internal control madaalu. Internal control kan ta'e madaalu qabna jechuudha. Internal qaama keessaati akkamitti akka control godhamu jechuudha. Auditoroonni qabeenyi akka eegamu safeguard daldalli sirnaan akka hayyamamuu fi gabaasni faayinaansii amanamaa ta'u reliabilii kan ta'e jechuudha. Mirkaneessuuf bu'a-qabeessummaa internal control dhaabbatichaa madaalu kaayyoon isaa kan biraa jechuudha. Internal control wanni madaalu wanni eegumsa taasisaniifis tokko kana jechuudha. Internal control kana evaluate godhuu barbaada jechuudha. Qorachuu akkasumas examine godhuu barbaada jechuudha. Maaliif safeguardii barbaada. Propertyewwan organizationii yookaan kaampaanii kan ta'an reliability bakka amanamummaadhaan akka financial reporting qophaa'uu barbaadu jechuudha. And the other compliance assessment. The objects of auditing, it is auditors verify whether the organization has complied with relevant laws, regulations and accounting standards in its financial reporting and operations. Inni kun compliance madaalli wal simsiisaa ta'uu qaba jechuudha. Kaayyoon isaa inni bira. Auditoroonni dhaabbaticha gabaasa faayinaansii fi hojii isaa
keessatti seerota dambiiwwanii fi istaandaardii akkaawuntii barbaachisoo ta'an kabajuu isaa ni mirkaneessa jechuudha. Hayyuun isaa kabira akka hojiirra oolan ta'a jechuudha. Rule and regulation, standard of accounting isaanowwan kun hundi akka hojiirra oolan barbaada jechuudha. Maaliif it is without law and regulations there are meaningless auditing or financial reportings. Wanni qopheessunuu faayidaan qabu maaliif seeraan hin hojjetamu jechuudha. Akkaataa fedhii isaaniitiin hojjeta waan ta'eef. And the others are providing assurance to stakeholders. The ultimate objective of auditing is to provide assurance to stakeholders such as shareholders, creditors, regulators about the reliability and integrity of the organization's financial information. Kaayyoon inni dhumaa qooda fudhattootaaf mirkaneessa kennu. Mirkaneessa akkam yeroo jennu kaayyoon dhumaa auditii jechuudha. Qooda fudhattoota kan akka abbootii aksiyoonaa, abbootii liqaa, akkasuma qaamolee seera baastootaaf waa'ee amanamummaa fi qulqullinaa odeeffannoo faayinaansii dhaabbaticha sanii mirkaneessuu fi qabna jechuudha. Kaayyoon isaa inni dhumaa kana. Qooda fudhattoota yeroo jennu wanta audit godhame kana hunda wanta conclusion goone informationiidhaan, evidensiidhaan, evaluate, examinate goone baafne kana hunda qooda fudhattootaaf dhiyeessuudha. Abbootii aksiyoonaa shareholderii ta'uu danda'a. Qaamolee seera baastotaa ta'uu danda'a. Akkasuma abbootii liqaa creditors warroota nuuf liqeessan maalirra akka gahan kaffaltii kanaaf akka abdii qabaatan kaffaltii kana kaffaluu akka danda'amu wantoota kana godhuudhaaf qooda fudhattootaaf mirkaneeffama kennuu qabna jechuudha. Reliability waan ta'eetu odeeffannoo qulqulluu ta'e jechuudha. Kennuu fi qabna jechuudha. Yeroo kana kaayyoon auditaraa guddaan isaanowwan laalle kana tahaa jechuudha. Maaliif isaanowwan kun kaayyoolee gurguddoo waan ta'aniif jechuudha. Kanaaf karaawwan kanaan kan laallu ta'a jechuudha. Okay egaa barattoota keenya har'aaf qophiin keenya asirratti kan dhaabbatu ta'a jechuudha. Maaliif yeroon kan dheeratu ta'a. Maaliif yeroo gabaabsinee akkaataa isiniif galuun jechuudha. Gabaabsinee step itti aanu yookaan paartii lammaffaa kan isiniif qopheessinu ta'a. Namoonni chaanala keenyaaf faayidaa taatan subscribe, like, share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Maatiin keenya kan Ashaam Teeks afaan Oromootiin isiniif qophaa'u kun kan irraa barnoonni keenya kana fakkaata yookaan isinitti tolte like, share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Paartii itti aanutti hanga wal agarruutti nagaa tooraan isiniin jira.